guddaa galatoomii egaa akkuma jalqabarra kaastee magaalaan Finfinnee torban dabarsine kana keessaa gama hawaasummaa siyaasaa fi dinagdeetiin dhimmoota gurguddoo garaa garaadha kan isheen keessummeessaa turte nutis isaan keessaa muraasa isaanii filanneedha kan isin biraan ga'uuf jennu jechuudha. Jalqabarratti dhimmiti nuti ilaallu keessumaa yaa'in ardii Afrikaa dhaabbilee hojii idil addunyaa kan inni geggeeffame torban dabarsine keessa magaalaa Finfinnee keessatti dhimma tokko jechuun ni danda'ama jechuudha. Egaa yaa'ichis yeroo 20ffaaf kan geggeeffame yeroo ta'u magaalaa Finfinneetti immoo yeroo duraatiif kan inni taa'ame yaa'iin kunis egaa mata duree hawaasa damdamataa fi naannoo fayya qabeessa jedhuun kan inni geggeeffame kaayyoon isaas egaa inni guddaan imaammata daandii gara haqa hawaasummaatti geessu bocuu kan jedhu yeroo ta'u namoota dhuunfaa fi hawaasa hundaaf egeree itti fufinsaa fi badhaadhina qabu mirkaneessuu irratti xiyyeeffateetu kan inni geggeeffamaa ture jechuudha. As gubbaatti eenyutu argame kan jedhuu fi ministeeronni biyyoota adda addaa hooggantoonni dhaabbilee idil addunyaa akkasuma bakka buutonni hawaasa dippiloomaasii fi hawaasa siivikii argamaniitu kan isaan jiran kana qofaa otoo hin taane dhaabbileen mootummaa akkasuma miti mootummaa hedduun argamaniitu kan isaan jiran federeeshonni hojjetaa fi hojjechiisaa biyyoota garaa garaarraa dhufan illee as gubbaatti kan isaan hirmaatanii jiran jechuudha. Egaa yaa'iin kunis caamsaa 11 hanga 15 yookaan immoo haga guyyaa irratti kan inni geggeeffamaa ture magaalaan Finfinnee dhimma isheen keessummeessite keessaa kun isa tokko jechuudha. Yaa'iin fooramii faayidaa Afrikaa 2025 kan inni taa'amee jiru torban dabarsine kana keessadha jechuudha. Gara dhimma lammataatti wayita darbinuu eebbi bakka dhaabbii konkolaataa torban dabarsine kana keessa eebbifameetu kan jiru. Bakki dhaabbii konkolaataa eekkaa lakkoofsa 2 bakka kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee fi qondaaltonni bulchiinsa magaalichaa argamanitti kan inni eebbifamee tajaajilaaf banaa ta'e kunis yeroo tokkotti konkolaattota 1000 keessummeessuu kan danda'udha. Egaa bakki dhaabbii konkolaataa eekkaa lakkoofsi 2 kun maal of keessaa qaba kan jiruuf darbiiwwan 8 akkasuma kaameraa eegumsa ammayyaa suuqiiwwan 16 akkasuma bakka konkolaataan itti dhiqamu 3 fi bakka magariisummaa fi mana qulqullinaa fi bu'uuraalee misoomaa hedduullee kan of keessatti qabatee jirudha jechuudha. Egaa jijjiiramaan booda akka magaalaa Finfinneetti keessumaa iddoowwan dhaabbii konkolaataa 150 kan ijaaraman yeroo ta'u isaan kunis konkolaattota gara 35,000 ta'an kan keessummeessanidha. Egaa jijjiiramaan dura magaalaa Finfinnee keessatti iddoowwan dhaabbii konkolaataa 2 qofa kan turan yeroo ta'u isaan kunis konkolaattota 500 qofa keessummeessaa kan turanidha. Kun egaa keessumaa rakkoo yaa'insa tiraafikaa wajjin wal qabatee magaalaa Finfinnee keessatti mul'atu furuu keessattis shoora olaanaa qabaadha kan jedhamee jiru dhimma magaalaan Finfinnee keessummeessite keessaa kunis isa tokko jechuudha. Gara dhimma kan biraatti wayita darbinu egaa daawwannaa jilli Keeniyaa magaalaa Finfinneetti taasises isa tokkodha. Kunis Keeniyaatti bulchiinsi Mombaasaa Finfinnee kan inni daawwatee ture torban dabarsine kana keessadha. Kunis guyyoota 4 fi itti fufinsaan magaalaa Finfinnee jilli kun kan inni daawwachaa ture. Eessa daawwatan kan jedhuuf keessumaa sagantaa daa'imummaan duraa akkasuma dhiyeessii bishaan dhugaatii fi bulchiinsa dhangala'aa akkaataa qabiinsa balfaa akkasuma immoo misooma koriidarii fi ce'umsa magaalaan Finfinnee yeroo ammaa kana irra jirtu kan isaan daawwatanii jiran. Warri daawwatanis waa'ee Finfinnee waa jiraniitu kan isaan jiranii keessumaa Finfinneen hawwattuu fi akkasuma magaalaa qindoominaan fakkeenya taateedha kan isaan jedhanii jiran. Kunis dhimma Finfinneen torban dabarsine keessaa keessummeessite keessaa isa biroodha jechuudha. Egaa dhimmi kan biraa keessumaa marii fi daawwannaan bu'uuraalee misoomaa isa tokkodha. Ogeeyyonni aartii, miidiyaa, rogeeyyiin miidiyaalee hawaasaa fi akkasuma hojjettoonni fayyaa kallattii garaagaraatiin marii adda addaadha kan isaan geggeessaa turan. Kunis haala waqtaa warratti marii bal'aadha kan isaan taasisaa turan. Marii kanaan egaa maal irratti mari'atan kan jedhuu fi milkaa'inata akka biyyaatti gama siyaasaa hawaasummaa fi dinagdeetiin waggoottan darban keessatti argamanii fi gara fuula duraatti dhimmoota xiyyeeffannoo barbaaduu irratti kan isaan marii bal'aa taasisanii turan. Egaa hawaasa daldalaa wajjin mariin tokko torban dabarsine keessa kallattii garaagaraatiin yookaan immoo kutaalee bulchiinsa magaalichaa 11 keessatti kan inni geggeeffamaa ture. Kunis mata duree keessumaa ga'een hawaasa daldalaa badhaadhina hunda galeessaaf jedhuun kan geggeeffame yeroo ta'u kanarrattis daldaltoonni sadarkaa A abbootiin qabeenyaa industirii fi akkasuma oomishtoonni illee kana gubbaatti hirmaatanii turan. Egaa kana gubbaattis daldaltoonni kumni 100 fi kumni 96 akka magaalaa Finfinneetti kutaalee magaalaa 11 keessatti argaman kan isaan irratti hirmaatanii turan torban dabarsine kana keessa. Egaa magaalaan Finfinnee dhimmoota gurguddoo garaa garaadha torban dabarsine keessaa kan isheen keessummeessaa turte nutis isaan keessaa muraasa isaaniidha filannee kan isin biraan geenye isinis waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu garuma leensaatti isin deebisa.